Guddiftuu yaa'in ta'a. Jaarsa jaartii adda baaftee jaarsa siirri goote. Ilmoo daa'ima. Jireenya jireenya wayi jireenya wayi jireenya wayi jireenya. Naaji jartii gaarii godha. Isiin tun akka abbaan sii siirii godhu. Abbaa karaa isinirraa mure abbaa karaa Gantuu teessan. Hodaraadha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu kabajamtoota hordoftoota kiyya qaqqaalii salaamtaa tiyya tanan irraa buqqaatee gaara tapha buqqaatee isin haa dhuqqaatu isiniin jecha har'allee viidiyoo ajaa'ibaa tokko isinii qabadhee dhufee jira. Viidiyoo ajaa'ibaa maal jechuun keessan ilaala. Viidiyoo ajaa'ibaa akkuma beekamu tiyyaa biiftuu yaa'in ta'a. Jaarsa jaartii adda baaftee jaarsa siirii goote ilmoo daa'ima gaara darbite har'ammaa waan biraa takkaa nu dhuftee jirti. Waan biraa kana nu dhuftee jirti. Walumaan daawwanna. Okay? Let's go isiniin jedha. Way jireenya jireenya way jireenya way jireenya way jireenya. Amma hojii daawwadhaa isin anasitti daawwachuu jira achirratti isin maxxansa ammoo. Hojii turtii gaarii godha ammallee hanga dhuma viidiyoo teenyaatti hojii turtii gaarii godha. Isiin tun akka abbaan sii siirii godhu hajjiitti himtee jirti. Abbaan sii akka siirii godhu dawwaltee nu dhageessise. Akka abbaan sii jinnii gabbaatu jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya akka nagaa bakka jirtan jajjabaa jirra kun alhamdulillah. Nama barsiistee kanatti ogeessee itti dhuftee. Ati duratti mucaa daa'ima kunis akkana goote nama lammaffaa lama jinnii tanaan. Wallahi muuziqaa ajaa'iba. Waan ajaa'iba. Ni kofala ni rifadha addaanii wallahi wallahi hordoftoota ta'e jechuudha. Bismillaahi. Subhaanallah. Subhaanallah. Sammuu akka nama itti ashuutti jechuudha jinni tanatti teessee firmartii osoo ganda kan nyaatu jechuudha. Maali tun horiin akka hin qabne. Yaa Rabbii kiyya nu jallisin karaarra. Yaa Rabbii kiyya kan jallatallee yaa Rabbii kiyya karaa nu jallisin yaa Rabbii tokkicha yaa Ilaahi du'aa hin godha. Balaan buutee jiin. Bismillaahi. Subhaanallah. Akka godhattee ijaaraa addunyaatti jechuudha. Ana sitti ilaalee jiraachuu kan isin haa viidiyoo sana irraa isin kaasan laaltaniiti isinillee waan kana murteessaniitiin jechuudha. Yaa jiru yaa jiru yaa jiru. Hidhannee jirra, hidhannee jirra, hidhannee jirra, magaalaa kana baraabbarree takka takkatti guuruudhaafi hidhanne takka abbaan fedhellee loon ni godhu. Ganda dhufte. Ganda warra adii warra. Karaa fedhe deemne loon. Al si haa godhu qalqalla. Yaa nuti bara hararaa si haa darbuu jennee sammaan. Yaa akhi ganda jinnii gabbaru abbummaan sii kunoo abbummaan sii kun akkam yaada jechuun abbaan sii ka jinnii gabbaru kakka isiidha ka itti biyya Itoophiyaa irraa asitti isiidha dalagu mee ilaalaa yaa obboleeyyan kiyya. Abbaa kiyyatti afaa abbaa sii maqaa beeksisan abbaa kiyya natti ergeettee telefoona dawwalema. Miskiina wallahi. Teetii koo amira dalagamu ta'a. Mee ati hin gorfamtu yookaan rabbiin if arkiifu rabbiin afaan si jallisee harka si qabee miila si qabee bakka eteessutti udaanii fincaa si jalaa godhan. Hin iyyaattu xiqqishollee sanillee waan taasisanillee yaadattu subhaanallah subhaanallah. Yaa Rabbi kiyya musiiba kana nurraa qabi yaa Rabbi tokkicha. Yaa Rabbi kiyya nama waan akkanaa dalagullee yaa Rabbi kiyya irraa qabi yaa Ilaahi. Maali qooyi? Tiyyaan tun mataan isii isiin dalagu. Waa mataan isii dalaguu dhabee garuu isin maal tun fayyaa qabdi ijoo. Hordoftoota wayii. Isiitu nama fayyaa qabdi hin jiru asila. Fayyaan qabdi maafuu deebitee filaaluudha malee. Maali tun? Maqaan kee? Namni fayyaa qabu hin dalagu nama irratti katti. Ee balaan gooti. Miskiina wallaahi. Yaa obboleettii rabbi isaa qajeelchu wallaahi rabbi isaa qajeelchu karaa irra hin jirtu. Jallattu abbootii yaa jallattu yaa jallattu. Jallatte akkuma jallattee jirta rabbi si haa fuudhu yaa isin maal tana. Hebala. Maali nyaanni keessan? Mee nyaadhu achi. Tattaa'e. Nyaadhu mee. Yeroo nama. Innaa illaa innaa ilee raaja'uun. Mee nyaadhu. Maal nama gabbaarra isaan? Abbummaan isii sun akka waan kana akkana ta'e gabbaruna. Abbummaan isii dhala sun. Yaa rabbi tarattoota keenya. Awwallaa waan hin jiru kan inni wallaahi isin jiraatte. Tanii jiru tanii dhiisii wallaahi isin jiraattan wallaahi billaahi tallaahi. Warri yeroo keessa jiru kun isaan an tokkollee isaanii mataan fayya qaban jiru. Nam tokkoo isaanii mataan fayyi qaba jee hin mul'atu. Maaliif jettan? Mana namaa tahee kanuma jinniin hin seenin jiru. Jinniin mana tokko kan jinniin hin seenin jiru jee yaadu. Mana hunda jinniin caloo. Sanis boru seenti, san boru seenti, san boru seenti. Faltee jirti mana guutuu, biyya guutuu, biyyi guutuu qubarra dhaabbattee jirti jechuudha. Akkam jira? Rabbi nutti raadhachuu du'aa godhudha. Malee wanni biraan jirtu muziibaadha tunu. Qiyaamaan dura yaman irraa tabiya. Qiyaamaan dura sirii nu bulte. Yaa obboleeyyan biyya muziibaa tana nurraa dhaaba. Sooshaal miidiyaa kana mataan oolchitanii rabbi sodaadhaa maal nama taatan. Innaa illaahi innaa ilayhi Kabajamtoota hordoftoota hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaa naa tura. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.